walloo koo dhiiga koo gootummaa kee beekaa fansi faarsuullee dhiise rakkoon kee rakkoo koo yooma yaaduu dhiise yoo kilaashiin si waaduu anis asiin aadaa miidhamuun kan keessan keessa koo na waada diinaaf harkan laannuuf diddanii lolattu ogummaas ni qabdu ofirraa qolattu jabeessaa rukutaa jara sammuu yartuu yoo durii hin beeknes gootummaa kan keessan alana haa bartu oromummaa kan keessan hojiidhaan mul'istan islaamummaas sodaadhaaf yoom dhiiftan lammaanuu jabeessuun diinatti agarsiiftan biyyaaf biyya keenyaa qalama dhiigaatiin seenaa galmeessitan dhaloota boodaatii gumaata ol keessan ga'een keessan guddaa waa himamee dhumaa dhaamsa xiqqoo wahiin oromoodhaa himaa walloodhaaf birmadhaa taasisaatii dhimma rakkoo walloo kanaa namni maaf sitti himaa waan qabdu kennuudhaan dhaabbadhu mee cinaa wal cinaa yoo dhaabbanne oromummaan cimaa gootummaa walloodhaa namuutuun odeessaa qaamaayyoon gargaariin afaaniin dubbachuun mee eessa nu geessaa warri du'aa jiru barsiif obboleessa gargaaruuf namummaan ba'eessaa kun fedhii qofa miti dirqamaa dhageessaa islaamummaa qabnaa amantii bareedaa isatu nuuf ibsa akkaataa adeemsaa karaarraa maqeessi isatu sirreessaa daandiin kun sirriidha jannata si geessa yaada biraa fiduuf miti dhimma walloo keessaa oromummaaf islaamummaaf roorrifamaa jiru har'as akka kalee kana beekuu qabdaa kan dubbiin siin galle walloodhaa birmatte moo ni teessa ammallee yoo ta'aa jiraatteef gaaffii seenaaf gaaffii rabbii jalaa abadan hin baatu lammiin kee miidhame maa garaas hin nyaatu atoo fayyaa qabdaa hin taane maraatuu adaraa dammaqii hin tahin raatu kan qaamaan fagaate yaadaan wal mari'atee maallaqa haa laatu kan itti dhiyaatus qaamaan haa gargaaru kana caalaan rafnu ol haa kaanu walloon akka hin cabne waardiyyaa haa taanu walloon akka hin cabne waardiyyaa haa taanu nama dubbiin galuuf rabbiin waa taasisu jaraa miidhini waa hunda taasisu rakkoo muumintoota kan jayaachisu nama diine kanaaf fidaa of taasisu rabbiin waa taasisu jannatatti yaale alaa kitaabillahi sunnatur rasuuli